Saammareetoo jettaan. Xiqqaa taatee jaalatteen immoo isheetu sirra umriidhaan guddoodha. Xiqqaadha itti si tuffattee moo akkami? Egaa sana akkuma abbaan itti hiikkatetti. Akkuma abbaan itti hiikkatetti. Yaa asaammareetoo, yaa mana guutuu sibiilaa, citaan hin luqqa'u seete, ammaan guddadhee si caalaa xiqqaan hin guddatu seete. Asammaree tanatu asiif achi jedha beekte. Xiqqaadha jetteetis nan tuffatinii, narraa fagaatinii, anuma sii wayyaadha. Ani arra xiqqaa ta'u boru guddaadha. Umuriinis ta'uu danda'a. Waan biraatiinis jireenyanis ta'uu danda'a. Waa biraatiinis ta'uu danda'a. Waa hedduu dhuunfachuu danda'a. Itti aanseti lakkiin teessuu hin dandeessuudha. Waan ati gootu kuni sirrii muti. Badii ishii san itti meeta, waan ishii yaaddu san itti meetanii lakkiin teessuu hin dandeessu jedhee. Lakkiin teessuu hin dandeessu jedhe. Lakkiin teessuu hin dandeessu. Waan kana dhiisidha. Xiqqaan kunis hin guddataadha beekte. Kallattii kamiinuu haa ta'u. Kallattii kamiiniyyuu ana diddee nama kee dhiistee nama biraatitti fiiginii, ana sii wayyaadha. Yoo ta'e immoo lakkiin teessuu hin dandeessu. Ormatu irra garmaamaa ture jechuudha. Baay'ee namatti tola. Keessummaan qophii gumaataa keenyaarraas weellisaa Rabbirraa Tashoomaati. Sirba mata dureen isaa Saammareetoo jedhu kan baay'ee jaallatamee fi yeroo ammaa kana dhageeffatamaa jiru, baadiyaa hundatti daa'immanis asaammareetoon ittiin shubbisaa jiru. Wallee kana nu gumaacheeti keessummaa keenya har'aa kan ta'e isa wajjin turtii taasisaati kan nuti jirru. Mudannoo akkasuma qabiyyee sirba asaammareetoo maal fakkaata, keessoon isaa, ergaan isaa waan jedhu Rabbirraa wajjin turtii taasisaa jirru ammas itti fufnee jirra. Har'a irraatii aannan turaafama. Si butuu moo na buttaa? Si butuu moo na bitta? Eessoo naa ba'u areera dhugdaa. Eessoo naa ba'u areera dhugdaa. Raasoo naa ga'uudha. Raafameetoo gaafa eessoo santu tura beekte. Eessoo santu. Dafeen ba'u. Nama obsa qabutu dhuga. Yoo aga ba'utti eeggatte waan barbaadu sana argatta beekte. Aannan sanillee kan dhuguu dandeessu. Si butuu moo na buttaa? Si butuu moo na buttaa? Eessoo naa ba'u areera dhugdaa. Akkas jedha. Otoo akkas jettu immoo gidduutti haraqeen sii dhufa. Maaliif akkas ta'e? Haraqee sani. Bishaan adii. Inni raafamu kunis, haraqeen mallee haraqee ittiin ba'u kunis qabeenyuma uummata keenyati beekte. Gaafa dhugnu kan saalfanne, gaafa hojjennu wanni nama saalfachiisu hin jiru. Qabeenya araqee san ani areera maan dhugneedha na fakkaata. Asammaree santu aannan kana sirraasti, araqee kanas hin hojjetti beekte. Hojii lachuun hojjetti. Hojii lachii yoo Jabduudha jechuudha hojii irratti. Hojii irratti jabduudha asiif achi jetti malee. Asiif achi irraa si Gudarraa rakkifte. Kanuma dhaqqabe sanan dhuge. Areerri orma dhuge. Lakki dafee hin dhaqqabne. In ture. Inni dafee hin dhaqqabu. Dafee hin dhaqqabu, nama obsa qabutu dhuga. Jechuun keessa ilaalte tokko, si butuu moo na buttaa, eessoo naa ba'u areera dhugdaa. Si butuu moo na buttaa, eessoo naa ba'u areera dhugdaa. Si butuu moo na buttaa, si butuu moo na buttaa, eessoo naa ba'u areera dhugdaa. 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 Si butuu moo na buttaa, si butuu moo na buttaa, eessoo naa ba'u areera dhugdaa. Si butuu moo na buttaa, si butuu moo na buttaa, eessoo naa ba'u areera dhugdaa. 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 Eessoo naa ba'u. Si butuu moo na buttaa, eessoon hin tura. In tura. Obsa hin qabu. Obsa hin qabu. Malee nu Hin dhugdu, waan sana hin argattu beekte. Kanaaf anuma ga'een dhugeen. Kanuma ga'ee dhugde.